Dura dursoo suuraan tun suuratun nasri jedhamti. Isiin suuraa madiina'aati. Lakkooysi isi'ii 110. Aayaanni isi'ii 3. Isiin eega tawba'aatii minatti hajjatul wadaa' keessatti buute. Sababaan isiin buuteef nabi Muhammad eega madiinaadhatti galee eega madiinaatti godaanee amata 8 keessatti ashkara jabaa jaaree warra makkaa kan biyyaa isa baasetti duulee irra aanee makka banee qabatee warri makkaa hundi islaamatti seenee nabiin keenya gammade. Waan sanirraa dubbatu'u jecha suuraan tun buute. Bismillahir Rahmanir Rahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa rabbiitii rabbii rahmata qabu. Idhaa jaa'a nasrullah, yaa ergamaa kiyya Muhammad, hoggaa dirmachuun rabbii sii dhuftee xilaata kee injifatte isaa warra makkaatii. Wal fath, ammallee makka banamtee biyya islaamaa tayuun dhufte takka argamte. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Nama bakka hundaa tuuta tuutan islaamatti seenu agarte. Fasabbih bihamdi rabbik, rabbii kee tasbiiha godhi, waan isaan hin malle hundarraa isa qulqulleeysi, galata isaaf galchi. Wastaghfirhu, ammallee araarama rabbii barbaadi. Innahu kaana tawwaaba, rabbiin kan nama gara isaa deebi'e akkaan dhiyeessee akkaan qeebaluu dilii araarameefi waan inni barbaade kenneefi. Nabi Muhammad nageenya isaanirratti haa jiraatu eega suuraan tun buute wanni heddommeessuu ture. Subhaanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atuubu ilayhi jechu.